Kabajamoo obbo Ibrahim Yusuf hoogganaa paartii badhaadhinaa damee Direedawaadha. Kabajamtuu aadde Fatihaa Adam Afyaayii magaalaa Direedawaa. Kabajamoo obbo Khadir Jawaar kantiibaa bulchiinsa magaalaa Direedawaa. Kabajamoo Dr. Ardis Muhammad Ahmad Yohama Bukoppee bakka bu'aa miseensa mana marii bakka bu'ootaa uummataa. Kabajamtoonni bifa qindaa'een dhiyaatee arraanta nageenyeen jirra. Hundi keessanuu haasawu keenya waamicha keenya kabajanii waan argamtaniif irra deemuudhaan anaa dhufuu allamagan baga nagaan as baataniin isiniin jaa. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keessummoota keenya warraafannee sagantaa keenya jalqabnurre kitaabni keenya har'aa kitaaba seena qabeessa dhagaan bu'uuraa aartii Oromoodhaa guyyaa ittiin kaa'amee kan nu yaadachiisu seenaa industirii aartii Oromoodhaa warreen xurree tattaraaran pirezidaantii afran qalloo jalqabaa Abubakar Muusaa fi Alii Shammoo wajjin ta'uudhaan nama afran qalloo hundeessee waggoota 57 booda biyya ambaarraa kan nuuf gale pirezidaantii guddaa Ismaa'il Muhammad Adam nu jidduutti argamaa kitaaba seenaa qaanqee ganamaa jiru seenaa guddaa qabu kan namni waa'ee aartii Oromoo haasa'uudhaaf balbala ganamaa hogguu qabu kitaaba fuula durarra dubbatamu qabudha. Har'a eebbisuuf deemnu baga guyyaa seena qabeessa kanaa geessan baga walagarree jenna. Sagantaa keenya sutuudhaan itti fufuu keenyaan dura akkuma aadaa keenyatti eeba jaarsolii biyyaa abbootii gadaatiin eegallaa gara waltajjiitti kabajaa fi ulfina guddaadhaan nuuf affeera. Abbaan gadaa Raabaadorii afran qalloodhaa abbaa gadaa Abdumaalii Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya beriyatin saya negara guyaan irraa guyyaa seena qabeessa guyyaan seenaa haa ta'u guyyaa seena qabeessa guyyaa qaanqeen guyyaa hawwisootiin guyyaa qaanqeen bilisummaa Oromoo itti eegalteetu arraa jechuudha. Osootiin tanan dubbanne biyya abbaan dardara yaaniiru biyya abbaan dardara xiqqoo ijoolleen dogoggorteeti abbaa osoo nama silaa dura maqaan ka'uu qabu wanni jedhanii ijarraa nu hambisa kantiibaa keenya nama hunda dura kantiibaa keenyaa yaamamuu qaba ijarraa nu hambisaa jechuu fedheeti. Gammachuunii fi hawwiin takka takka akkana nama gooteeti qillee keessa nama bashaysiti irra nu kuta. Egaan hangana jeeboota guyyaa seena qabeessa kana irratti argamnee abbaan keenya seenaa warreen isa biraa dhumeetii fi akkaataa itti guduunfaa bilisummaa qaanqee Oromootiif har'aan tana sadarkaa kana geessitana bu'uurri isaanii jechuudha. Sababaan itti hawwisoo itti jaan basaasni isaaniitti dhufnaan hawwisoo jijjiiran malee guyyaa san guduunfaa qabsootii fi waliin qabamanii jechuudha. Kanaafuu isinillee nama walirraa hafee ilmaan kunoo warra jaarsi nutti dabarsuuf deemaa irraa fuune warri ammaasiinis irraa qeebalu kun nama bakkaan ga'u rabbi nu haa godhuu jechuudha. Warra seenaa walii nyaatu osoo hin ta'in warra seenaa walii barreessu rabbi isin haa godhu. Rabbiin guddaan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Ittiin kafaltanii amminjaa guyyoon itti wal dhimutanumaa. Rabbiin guddaan isin jiraachisee warra dhumerraa hambisee manguddoota na kunoo jaarsa kan kunoo shantam kunoo Ismaa'il Muhammad isin keessatti rabbiin dhiisee har'a waan kana barreessee dhufu kana yaa rabbi nulleen tana bira nu guddisi warra seenaa har'aan tana sadarkaan kanaan ga'e isaanirraa fuudhee asiin ga'e kana isaaniifillee barreessu teenyallee barreessu yaa rabbi nu godhi jaa
akkasi rabbi akkasi sinaa godhu rabbi sinaa milkeessu irra guddaa fuula namaa wanni waliin guduunfaa miskiinummaa rabbi sinii naa jirre naman taane jalatti illee mataa gan nama qabdii rabbi sinirraa haa qabu anillee isinumaa wajjii rabbi irraa haa qabu warra wal jala deemu haa wal dhagahu guddaa ifii ol dhiibu guddaa ifii jalatti maadaabaraa guuru xiqqaa ifii ol harkisu warra marabbaa fi gartee hayyee waa hunda fuullee rabbi sinaa godhu osoo wal qabaachuu baanne akkanatti kitaaba walii eebbifna jennee taa'uu hin dandeenyu osoo nagayni jiraachuu baate akkana taa'uu hin dandeenyu osoo bakkuma tana namni biraa jiraatee taa'uu hin dandeenyu akka ifiin feene dhiiroon hin kijibe takkittii tana ceeyaallee dunumaan jabaawwa osoo bakka tana nuti jiraachuu baanne akkana hin taanu rabbi qaadin isinaa milkeessu wal jala rabbi isinaa ofu warra wal duuba walirraa hooqu malee warra gartee waliif ta'u malee warra walitti ta'u rabbi isin hin godhini walaa zaalika beekki subhaana rabbika يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء أباكدها الله ينوقبله الله ينوقبله تطمنا نوبيت الله ينوقبله نبتقلي أمه بسن إلهينا سبحانه وتعالى قبل إيمان أمني هو الرئيسية أمني الله ينصيه أمني الله ينصيه مقالة إن نبتقلي الله ينقصيه دلك نبود هاني توبي وردن نبتقلي الله ينقصيه تقعنا إنه وردن نبتقلي الله ينقصيه برواقو يهرمر الله ينقرسيه الله ينقرسيه كتابك أما بوغا أينو ما أنت ده فريننا مد أمتا midnimo iyo horumar u horseeda Allah ka dhigo Allah ka dhigo afranqallo waqtigay asaasmaysay kooxdaas anu magaaladan baan ku dhasho waan joogay waxa weeye hadii Ilaahay laga helo ragii asaasay baa soo hor fadhiya inta dhimatayna Allah u naxariisto inta dhimatayna Allah u naxariisto inta noolna khaatimada Allah inoo wada hagaajiyo mid ka kaliya taanahay midnimadeena Allah inoo adkeeyo magaaladan diridhabe iyo dhireeli jumba naqanaay midnimadeena Allah inoo adkeeyo Allah inoo adkeeyo ala dalika subhana بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الحمد لله الحمد لله وياكم وياكم مجوم اللسو وياكم ما ملسو ويا جانا لملس ويا جائباتي يروق مجوتنا كم مجوتنا كلمات تقديت ولد دابة ربنا هاقول الوقت كأن يخن براتيس كنا آمين بحق سبحان ربك Galatoma ugazo tafi aboti gada wat maksan tahay Hamil ini tingkatan. Zawan in kamnef sagantaa keenya daddafneeti fayyadamna faaruu afran qalloo kan gaafasan isaan hawwisootiin jalqaban saniinii kan eegallu ta'a jechuudha. Waa'ee hojii isaanii ganama gaafa waliin dhufan ijoollee afran qalloo dardara ammaan tanaa jechuudhaan walaloo Abubakar Musaatiin barreeffamee fi hojjetame yaadannoodhaaf Usmaa'iliin ijoollee shaakalchiisaati kan ture san yaadannoodhaaf gabaabsinee kan dhiyaatu ta'a san booda gara sagantaa keenyaatti ceenaa. Hello,
Hamilee kanaaf leencoodhaan kan weeddifamee faaruun kun muuziqaa Oromoo keessatti muuziqaa jalqabaati yookaan faaruu afran qalloo gaafa san sosochii ture saniif balbala kan saaqe kan jalqabaati yaadannoo isaati jechuudha kun kanarra kan dhiyeessine. Hayyee bara hedduuf kitaaba kana hawaa turre jechaatiin kan jirru arraan tana hawwiin san dhugoomee kitaabni dhangaa'ee sanuu isaa fi barreessaan Muhammad Ahmad Kopheedhaa gara waltajjiitti as nu dhufeetudha. Gaaf tokko artist Gaaddisaa Abdullaahi waan isaa natti himeetu jira. Ragaalee mootummaadhaa asyaa'ii mana marii dirree dhawaadhaa hogganoota akkasumas abbaa gadaa keenya abbaa cidha kanaa Ismaa'il Muhammad hangafa keenya Shantam Shubbisaa manguddoota sheekota dargaggoota shamarran aartistoota gaazexeessitoota asitti argamtan sirni kun keenya jettanii guyyaan kun keenya jettanii obboleessa keessan kabajanii seenaa keessan kabajanii asitti argamuu keessaniif baay'een isin galateeffadhaa baga nagaan dhuftan. Obbo Ismaa'il qofa osoo hin taane seenaa Oromoo hundaa kan ta'e seenaa sochii qabsoo Oromoo bifa aadaatiin futta'ee sabboonummaa Oromoodhaa cimsee uummata keenya wal barsiisee uummata onnu qabachiise sana bifa kitaabaatiin if duuba deebitee hagaafas hojjette guddaan sun osoo jiru arrammoo deebitee seenaa sanis kunoo jettee nuuf fiddee jirtaa atiis baga gammaddee sitti gammannee jirra. Arra guyyaan kun guyyaa kitaaba tokko eebbisuudhaaf miti. Kitaaba olii dubbintu. Guyyaa tokkummaa keenyaati. Guyyaa gootota keenyatti dhaadheessinu. Gootota pirezidantiin keenya hangafni keenya Ismaa'il Muhammad fi hiriyoonni isaa hojjetan seenaa san kan itti yaadannu eessaa kaane eessa geenye kan itti jennu laafina jidduun nu mul'ates sirreessuudhaaf kan itti if laallu kan ammoo cimsinee if dura deemuudhaafis mudhii teenyatti jabeessinu waan ta'eef guyyaan kun guyyaa guddaadha. Akka beekamutti seenaan afran qalloo daawwitii keenya achi keessatti fagarre achi keessatti wal barre sanirratti guddanne osoo Ismaa'il Muhammad Shantam Shubbisaan faan warri hangafoonni kun dhalachuu baatanii Ali Birraa faan Ali Shabbo faan osoo dhalachuu baatanii Suleymaan Yuusuf faan Abubakar Muusaa faan osoo dhalachuu baatanii nuti dhalannu turre. Isaan kun utubaadha. Seenaa Oromoon guutuun qotiyyee fudhatu hojjetan. Kanaaf har'aan tana obboleeyyan keenyaaf kabajaa ilmaan qalloo afran jechuudha. Afran qalloo jechuun waan ganda tokkoo fi yookiin gosa tokkorraa kanarraa bal'atee deemu haala barsaniitiin Oromoo guutuu jechuudha. Waan guddaadhaan afran qalloo jennu. Marxoo maal uffatta? Marxoo afran qallooti. Hojjaa maaliin dhuyta? Waa afran qallooni kaaja. Guddaa jechuudha. Afran qalloo wanni waa hedduudha qaba. Gama biraatiin afran qalloo hoggaa jennu keenya jechuudha. Keenya jechuudha. Aboo namni kun keenya kamisa hoggaatu dhiisinni afran qalloo hoggaa jettu obboleessi biyya jechuudha. Hammatummaa keenya ka agarsiisu
ka obboleeyyummaa agarsiisu. Agoobara afran qalloo kun qabsoo Oromoodhaa bifa aadaatiin futtaateen aadaa sababa godhattee ijoolleen teenya meeshaa muuziqaa gitaaraa saaksifoon akka qawweetti qabattee lolaaf kan itti baate tokkummaa keenya kan itti mul'ifte aadaa keenya kan itti guddifte akka ta'e ni beekama. Agoobara afran qalloo irratti asitti ganama kana ijoollee wajjin hoggaa haasofnu maqaa irrattis rakkoo adda addaatu jira. Afran qalloo baandii xiqqaa tokko godhanii laaluudhaatu jira. Afran qalloo qabsoo uummata Oromooti. Bara kun afran qalloo seenaa Oromoo keessatti qabsoolee gurguddoo Oromoo gara gurmaa'insaa ceesisan keessaa isa hangafa. Maccaa fi Tulamni sochiin Baalee Mataadhaan guddatti.